Hello, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ كيف نجا؟ Nagaya fayya, alhamdulillah. شيخ قاعدين قوا تلفون خي إيمو كان دركتين الكلام ما زي درك الناس بسم الله. Akkasuma nama yuufuu dirqi seenu jira. Imoon kiyya kun ajaa'iba. Ayyee. آه يا شيخ أني قاعدين تجي قاعدين متاتي راند يعني تو ماني خزي جرتنا راند. Haya. Mee gaafadhaa. شيخ وانت يعني موسى في إيسانيس نبيني بني يسوع isaan lachuutu banii Israa'elitti ergamanii jette araan dura. Araan dura hadiisa Naam. fayyadee fi dhaggeeffata Akkas. galgalaa kagootu. Akkasi sodaatiin akkasuma. Ayyee. Tamam hayyee Muusaan Fir'auna biratti guddatee hayyee akkaan isiin dhaga'u jirutti Iisaa noo Iisaa. Nabiyullaa Iisaa noo eessa guddatee jechuu deemta? Yaani Muusaa dura ergame Muusaa dura ergame yaani gaaffii. Nabiyullaa Muusaa dura. Muusaa dura. Muusaa yaani Muusaa dura. Naam. Si galee? Akkin jeeti sheekha siin galle baggaafin tije akkan siin jee Muusaa dura moo Iisaa duraan siin jee. Anillee Muusaa duraan siin jee. Nabiyullaa Hayyee Muusaa. Muusaan eega Fir'auna yaani Muusaan Fir'auna jalaa eega bahe Iisaan eega sitti ergame jechuudha. Banii Israa'elitti. Egaa. Bani Israa'el tana ta Masri jirtu tana eenyu fide? Nabiyullaa Yusufii fide. Nabiyullaa Yusufii fide. Nabiyullaa Yusufiitu Masri qubsiisa. Irra guddaan bani Israa'el eessa qubatte? Lafa Shaam tana, lafa Filisxeemii fi lafa Israa'el tana qubatan. Achi qubatan. Achirraa eenyu fide? Nabiyullaa Yusufii fide. Masri. Masritti achitti wal horanii gartee heddummaatan. Firoonni dhufee gabroomse. Gabrummaa tana jalaa eenyu bilisoomse? Nabiyullaa Muusaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababaa godhee Nabiyullaa Muusaa. Eegas booda ammas bani Israa'elitti Nabiyullaa Muusaa booda ambiyaan biraalleen hedduu jira. Eegasii Nabiyullaa Iisaan boodara dhufe. Nabiyullaa Muusaa booda eenyufaa jira? Nabiyullaa Muusaa booda eenyufaa jira beektaa? Nabiyullaa Daawudii jira. Suleymaanii jira. Min baadi Muusaa jaa Rabbiin Quraana keessatti. Akkas. Nabiyullaa Muusaa fi Nabiyullaa Iisaa jidduu ambiyaa jira. Akkasin beek. Zamana hedduu adda jira jechuudha. Hayyee jazaakumullah. Sheekha gaafii xiqqoo takka ammaas walitti hin danda'a. Haa gaafadhu. Sheekha namaan arrabsee yaani nama kana kani nama kana hin beeku an yaani namaa wajjin wal loleetiin namni dhaqanii mustaqiimaan akkana isiniin jettee jaanii itti himan. Duuba nama Ogguun nama akkana hin beekne jettee maa jaanii arrabsitaati? itti himaniin Nama hin beekne akkam? yoonii fi an nama sanillee hin beeku nama sanillee hin beeku beekte. Duuba nama hin beekne maa arrabsita? An yaani waan hin jee hin jirre waan hin jee hin jirre haa akkan jee haa hin jenne waan kana nama akkana isin hin jeesan isiin akkanaaf akkana isin hin jettii jaa arrabsaa jeetiin namuma na gaafate sanitti namuma na gaafate saniif hin dhaamsa kanneen jechuudha. Kan nama hin beekne maa Kijiba arrabsitaa narra hin kaayan kaase. See kijiba narra kaayan gaa. Arrabsee jechuutti hin jirtu kun nama hin beekneen arrabseen jechuutti hin jirtu. Hin beeku yaani namaan ani hin beekneetu kijiba narra kaaya yaani hin beeku nama sani. Yaani nama Mumkin nama namumaan hin ati ma beeku kijiba na dhaqanii. dhagaye. Yaani ati nama hin beekne arrabsite moo nama ati hin beekne kijiba sirra kaaye? Mee adda nu baasi mee dubbiin teetu adda ba'uu jirti. Nama yaani namaan ani hin beekneetu namaan ani hin beekne kijiba narra kaaya. Akkasii kaduma namaan hin Galtee beekne amma namaan hin beekne arrabse hin jiingre nama ani hin beekne kijiba narra kaayee waan ani hin jiiniin jette naan La jaanii akkasii. Eewa waan inni hin jeeni yaani akkana jettee jaanii namaa wajjin wal loleetiin namni san na gaafate akkana nuun jettee jaanii maaliif nuun jettaa naan jaanii beekte Ani hin ani hin jenne. jenne immoo jette san. Ani hin jenne moo jettuun illee karaa gabaabaa. Ani hin jenne jennaani wallaahi akkanaaf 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 akkana jette jaanii na jajjabeessinaani nama san deema akkanaaf akkana isiniin jettee jaa nama akkana jee isinii hime san arrabsaa'ee jeetiin dhaamsee ergeeffanii. Sirrii maqaati. Yaani amma nama san beekee ofiin gara mee akkamiin godhaa yaa sheekaayyii Akka mee naa gootu akka gootu isaan sumaaf godhu naa beeka. himi. Akka gootu sumaaf beeka. Siitti seenee bire nama kanaaf kana jaa jettee ni maatti ergite. Ani hin jenneeni hangasuma silaa gaafiin ta'e. Je'eeni kan inni isin je'eeni banna deddeebi'anii ishee kana cinqanii silkiidhaan na cinqanii isaanuma hundi sinumaa fi isii sanuu namni akka isiniin jeesanuu akkanaaf akkana ta'a jeetumaan arrabsa. Amma Isa- nama Isaanuma akka san irraa jeesanii hojiinis wal isaanuma san quban irraa qabu. telefoona fuudhii dawwaliif khalaas karaa gabaabaa dawwaliif dhiifama jeen. Isaanuma Telefoon isaanuma si dhufe saniin telefoona irraa fuudhi. yoon beekeen Jawaal dhiifama ja'anii mishee kaayee. Ha? Jawaala jara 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 si dhufe san irraa jawaala fuudhiiti telefoona irraa fuudhi dawwaliif dhiifama jiin. Khalaas hanga sun. Jaaruma sanii nu wal quban qabnuun jee bar sheekha. Akkami gaa yoo wal quban qabne obboleessoo waan hin dhibne nu hin dhibinaa. Akkasii obboleeyyan keenya. Hello. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhagaan jira. Hin dubbattu duuba dubbadhu. Dhagaamu. Hin dhagayama jimma oofi. Sagalii hambartanii jimmaan ta'u. Akkamitti isin beekne haasoo keetirraa beeka jimma ta'uu jimma abbaa jifaar. Maasha Allah tabaarakallah rabba umurii kana dheeressu. Gaafii wayiin qabaa gaafiin kan koosee nama wayitiitu biyya kana ture. Jimma biyya jaalalaa maal jette hayyee nama wayiitu Biyya rabaa kana ture biyyatti maatii lama qabaa haadha manaa lama. lama qaba haadha manaa lama. Haadha manaa lama qabaa. Aya Biyya kana dalagatee gale gara biyyaatti. aya gale Wagguu galee jedhu haadha manaa tokko wal dhabee hayyee achumatti manguddoo hedduu galaniituma nageenya buusuudhuma jedhanii haawwalaniituma dadhaban nageenyi sun isin buune aya achi boodaan abbaan maatii warra isaa sun wayii gannaa dhiisi wayii immoo deeffadhu jedhaniituma jennaanuma waan kana jaluma badee dhufe fakkaate badee addee biyya kanatti siraa nama waraqaa eeyyamaa qabu hayyee mana isitti hin deebisin jechuudha manuma maatiitti gatee dhufe. Takka fudhatee biyya kute. Tokko manumatti dhiisee dhufe tokko immoo manuma walaariyanii manuma maatiitti dhiisee dhufe kaan wajjumaan jira. Jechuun takka Itoophiyaa jirti takka biyya Arabaa jirti. Lakki lachuu manuma jirti biyyuma jirti lachuu asirraa ijaazaa galenni. Oo lachuu biyya jirti inni asirraa ijaazaa galee jechuun biyya dhaqe. Lamman sana keessaa tokko wal dhabenni inna galee jedhu. Aya Wagguu wal dhabee jedhu manguddoo hedduu galtee walitti araarsuudhaaf inuma dadhabanii jaarsummaan taa'amee akka biyya keenyaatti dadhabamee abbaan sun hin haagadhii ishii wayi immoo mana ishii jennaan dideetuma badee jalaa deebi'ee dhufe. Aya Wagguu dhufee jedhu achitti illee bilbilaan illee gannuu dhiisi jedhanii illee asitti illee kadhatanii jaarsummaan taa'amee immoo namumti wayi immoo achi mochoree warra kana gadi dhiisinii dhiisi wajjin akka deebisee bultii ijaartu jedhanii immoo deebisanii turinaan immoo bilbila jalaa cufatee manattis deebii hin jenne akkasumatti isiin dubbii kana sahuma cufatti akkuma haadhatti dhiiftee isiin qaadiirattee ragaanis namni sadii ragee masakkaree qaadiirratti akkasitti of gadhiisite qaadiitti hiikkaan akkamiin hin taa'ii isa jedhudha. Wallaahi beeytaa maal seete wanni kun dubbii jaarsaa fi jaartiin qaadiin jidduu dubbatee jaarsaas waan inni godhe isiinis waan isiin taate jidduu dubbatee qaadiin biraa jechuu qaadiin jidduu laalee akkan taanetti qaadiitti yoo hiikte moo akkamii kun ammoo waan nuti irraa dubbachuu dandeenyu miti. Si galuu jiraami? Akkas dubbii jaarsa jaartii tun hamtuudha. Egaa dubbiin kun egaa ragaa masakkare egaa namni sadii masakkare egaa rakkisee qallaba kennan jiru manatti haqatee deeme minaamin kan jedhamu wayii ragaa masakkare ragaa. Minaamin jee ragaa masakkaruus duuba ammaan tana beektaa nutillee nama tana irraa dubbachuun ni ulfaata obboleessa kiyya si galee dubbiin jaarsa jaartii tun dubbii hamtu dubbii hamtu nama hedduu karaa godhata nama hedduu akka malee godha nama hedduu booda faksitti horiya nama hedduu gartee akka malee onni jaa kanaafuu onni kun qilleensarra jirraa. Waan akkanaa kana odoo jaarsaas hin dubbisin, odoo jaartiis hin dubbisin, odoo waan takka hin ji'in eenyu rakkoonni godhee nama biraarraan akkanatti waan kanarraa dubbachuun xiqqoo ni ulfaata obboleessa kiyya. Jazaakallaa, galatoomi. Kana gaafii biraan immoo qaba. Gaafii biraa gaafadhu. Intala kiristaanaa tokko yoo amma asitti taa'aa sallamsiisanii fuudhan. Huccuu fedhan. Nikaa eenyu namaa godha? Intalti yoo kiristaana taate, yoo islaameessitee, abbaan nikaa godhuu hin danda'u. Walayya jaalallahu wanni maali, almu'minu almu'minuuna, muuminni nama muuminaatiif awliyaa, kaafirri kaafiraaf illee jaalalleedha. Intala gartee abbaan kaafiraa waliyyii ta'uu hin danda'u. Waliyyiin ta'uu ni waliyyii ni beektaami, waliyyii intala gartee nikaa godhuu hin danda'u. Obboleessi ka kaafiraallee nikaa godhuu hin danda'u. Adeerrisi yoo gartee ka kaafiraallee hin danda'u. Kanaafuu muciyyoo namni nikaa godhu qaadii. Yoo firrisee adeerrisi ka muslimaa yoo jiraate, obboleessi ka muslimaa ka gara abbaa yoo jiraate, nikaa ni godha. Ka muslimaa yoo jiraate. Yoo tokkolleen hin jiraanne immoo Cufumatti gandi sun hundi isaa yoo kiristaana. Cufti yoo gandi kiristaana ta'ee qaadii godha, qaadii sii godha, qaadii bira geeffata. Qaadiin kun immoo kan akkamiiti? Kaa fakkeenyaaf biyya Suudii kanatti namumti qaadii gattaa'ee tokko, namni qaadii biiroo dhaabbatee tokko wanna kana hojjetu, yoon sheekuma namuma imaana qabu, namuma akka keessanii kana fatwaa godhu kana waan inni kaa'ee hoo. Oromoon qaadiin qabdu Suuditti. Maaltu jira? Eenyudha ka wachi dhaqee qabaa sodaata biyya lafaa sadinoo oduu isaa qabdanoo? Waan gootu sheekotii Suudii gaafadhuuti, akkana akkana jiini isaaniin mari'adhu, akkana akkana sheek akkanaatti dhaqe yoo siin jaan, akkasitti sheekni sanaa sii godhu, imaamni gandaa. Galatoomaa, jiraadhaa, umurii dheeradhaa, riskii bal'adhaa, waan kana irratti jajjabaadhaa, insha Allah. Wanti isin jabeessu. Galatoomi, jazakallah khair, jazaa baarakallah fi qayyee. Akkasi obboleeyyan keenya, jazaakumullah khair jazaa wa baarakallah fiikum. Rabbi umrii isin haa dheeressu, insha Allah. Rabbi jee boru walitti deebinaa. Gama kiyyaan nageetti gaa. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.